dabarsa wangeelli wanjoo cabsaa wangeelli wanjoo cabsaa wangeelli wanjoo cabsaa wangeelli wanjoo cabsaa wangeelli wanjoo gari wangeelli wanjoo cabsaa wangeelli wanjoo cabsaa Wangela, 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 Chayuda Yesus tu paranu fide asimu pisetu achimu pise bahamu pisetu lichamu pise kabamu pisetu kibamu pise lafe gogatu pate gogatu wise lechi chayuda Yesus tu paranu fide parasi fide paranu fide Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus, hallelujah. Yoda tumi itona wala koyonada. Hallelujah. Miyala fabe na wajiwa wae tabarsite. Amen. Anana pade sinjala wajoko tachapsite. Miyala fabe Yesus wanjoo keessa cabsu wangeelli wanjoo keessa warri cabsu meerri ilillee kee meerri galanni kee abeet abbaa qoshii kaa galatuun
tarkaanfii miilaa godha. Tarkaanfii miilaa godha. Hoodhaa si qaqqabsiisa dhala Yesuus. Si qaqqabsiisa dhala Yesuus. Haleluuyaa. Kee xumuru ka'imee ol. Haleluuyaa. Natti eegdu Yesuus mana kee gala. Amma addumatti iyyuu tokko lama sadii waggaa sadii qulqullummaa inni xiiqeffannaa guddaadhaan gaa'ila kooratti kana gochuu qabda. Mana kooratti kun mul'achuu qaba eegatti waamte gaaffii waggaa kalee sedheen gada qala. Gaaffii waggaa sadii yeroo waaqayyo kanaan gede ifaa ifattan deebisii laata. Ameen jedhime. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Sagaleen har'aa kunaan keeti. Ati naannoorraa masaanuu qabda. Firarraa masaanuu qabda. Jekkisirra jiru maa inni addumattuu karaa gaa'ilaati. Karaa qabeenya miti addumattuu karaa gaa'ilaa argaa jira. Ceephoo karaa gaa'ilaa, hir'ina karaa gaa'ilaa jirudha. Sirrii moo sirrii miti? Amma kan kee waa'ee guddeenaa, waa'ee miindaa ta'uu hin taane waa'ee gaa'ilaa keessatti. Gaa'ila keessatti rakkoo tokkotu jira. Waaqayyo kanaan jedhe har'a kaasuuta si baachisaa itti agarra. Warri amantanii yaati amee gara maali? Ol kaasaa, olnaa kan sin ceephee, firri kan sin ceephee har'a galgala abee kaasoo harka keerra buuseera. Harka keerra buuseera. Mee yaati naa dhufeera ina maala. Haadho. Isa firris alagaa asirratti mammaakeen afaan sana illuu gamade waaqa. Ol kaasa kan amantan bee Yesuus. Har'a galgalaa qabee hin jiru kan jettan jiraachuu isaa abboomeera. Jiraachuu isaa abboomeera. Ati naa dhufeera ina raajaa. Raajaa naa dhufeera ina maala. Haleluuyaa. Guyyaan gara mana keetiin ta'a. Ameen. Warra naannoo keessan afaan qabachiisa. Ameen. Obbolaa wajjin irratti billee waa'ee kee hirkifatanii bu'aa jiru. Waaw. Obbolaa tokko jalatti warri sirraa dhalatan firoonni kee warra tuchi dhalatti hirkifatanii waa'ee keedhaan. Ela ogaa kee dhufte miti bitaan mirgaa waa fudhatteedha. Warra akkasii warri kakuu eegdan hoodhaa bee Yesuus gargara kana. Hoodhaa bee Yesuus gargara kana. Haleluuyaa. Iyyaati kakuu koo naa dhufeera ina maala. Ga'aa jedhe Waaqayyoos. Ameen. Barri boo'ichaa ga'a. Ameen. Gidiraa ga'a. Ameen. Walbeennaa. Amma kaayyoo kennu guddaan amma nyaatanis siin ta'u, dhuguunis siin ta'u, uffatanis siin ta'u, wanta siin ta'u itti jira. Inni irraa qabeessi taa'appe. Hoodhaa warra amantan bee Yesuus. Naan taane kan jettan siifaa ta'u irraa qabeeyyamee ina maala. Iyyaati naa ta'eera ina maala. Nayyaa dadhabsiite. Ameen. Lafaa siin kaasa. Ameen. Ameen ameen. Ameen. Guyyaan galataa hin ta'a. Fuula koo mana keetti deeffadha. Ameen. Araarri koo mana keetti hin ta'a. Ameen. Booda immoo namoota baay'ee dhugaa baatanii Waaqayyo. Ameen. Teega testimoniif waa baattee dhufta. Ameen. Waa baattee dhufta. Ameen. Firoota kee dabalattee. Ameen. Warra siduu kadhatan dabalattee. Ameen. Hin beeku an harka sadii baattee dhufta. Ameen. Warra akkasii bee Yesuus ol kaasaa. Harka duwwaa mana kana kan galtan lakkuu baadhaa koota irraa qabaat. Eenyu ol kaafatu kan mirgaa bee Yesuus. Hojii kan hin qabne, jireenya kan hin qabne, gaa'ila kan hin qabne, daa'ima kan hin qabne, har'aa qabee warra amantaniif lakkuu baneera. Lakkuu baneera. Eeyyaa baadheen dhufaa ina maala. Raajaa baadheen dhufaa ina maala. Yaadatamu haaraansi ta'eera. Ameen. Iji kee waa arga. Ameen. Harki kee waa qabata. Ameen. Sirratti raawwatameera. Ameen. Barri masheenummaa hafeera. Ameen. Ilillee godhaan galateeffata. Kan inni ga'e gooftaa torraa. Haleluuyaa.